Hin beeyne eegalee jimaa qamoo eegalee jedhaa turte. Hanga har'aa hin maraanne ture. Yooma Sumayyaan viidiyoo sanuu argitee garaa nyaadhee ilmoo tiyya naa fiddee natti dhufti jedhee yaadeti. Iddoon amma ciisaa jiru kun akkuma beekamu Adan keessaa magaalaa Basaatiini. Kun akkatti kaartoonii afadhee guyyaa meeqa kaartoonii gubbaa ciisaa jira jechuudha. Maaliif viidiyoo san dalagee gadhiise? Yooma xiqqoollee taatu garaa nyaadhee abbaa ilmaan kiyyaati. Jaarsa kiyya wajjin nyaanne dhuyne. Jetteetiniin an garaa nyaadhee bakka tana dhufte jedheetiin bakka tana ni beektanii namuu hin beekaa fidanii dhufan jedhee yaada. Adan keessaa basaatiini. Kunoo ijoollee Oromoo kunoo guutuun namni Itoophiyaa guutuun akkanatti asirraa ciisa. Kattaa kana guutuu galanii ciisan. Daarii qabadhee sitti haasayaa jira bakka ciisu jalatti. Namni asitti maraatee fi miti ka jimaa qamaa karaa gubbaa ciisullee. Ijoolleen teenya taas gubbaa akkatti karaa gubbaa ciisanii jimaa qamaa waan godhan dhabanii biyyarraa bayanii gara ittiin galan dhabanii IOM yookaan qe'ee masqaliin haa fe'uuf ka taa'ee eeggatu jira, ka baatii tokko eeggatu jira, ka baatii 2 eeggatu jira, ka baatii 6 eeggatu jira, ka waggaa tokko eeggatu jira jechuudha. Osoo hin fe'amin jechuudha. Maaliif yoo fakkeenya waggaa kana keessa namni 100,000 biyyatti gadi fe'ame haarofti namni 100,000 dhufa jechuudha. Kanaafuu taraan akkasiin namni baay'ina irraa waliin ga'u yeroo itti fe'an yeroo yeroo qaba jechuudha. Kanaaf yeroo yeroo qaba isaanis akkana ciisanii namni maraateef qofaa miti kaartoonii gubbaa ala ba'ee ka ciisuuf. Biyyattilleen ho'a waan taateef alattis gabbaayni ciisanii. Alhamdulillah fayyaa qaban maraanne. Anaa taa'ee jimaa qamu arginaan namoottan hedduu maraateedhaa turan. Ani garuu hin maraanne. Garuu amma booda maraachuu deema. Har'arraa eegalee nu maraachuu deema iyyuu. Maaliif maraatte yoo kanaan jettan taate? Ani Sumayyaa Yaman jirti jedheetiin jala hin deemu jedheetti. Har'a booda isiyyuu hin barbaadu jedheetiin murteessee ture jechuudha. Garuu murteessee ture. Lammata jala hin deemu jedhee. Garuu maal?